kanarratti egaan yeroo biraa jechoota tokko tokko akka fakkeenyatti illee kaasuu hin dandeenya. Muuxannoo isin qabdan irraa afaan Oromoo miidiyaa irratti yoo laaltan televizyiinii fi raadiyoo qofa jennee irraa miidiyaa yoo jennu sooshaal miidiyaa yeroo biraatti dhufna. Akkasumas immoo aartii ilaalchisee afaan Oromoo akkami fayyadamaan jedhu irratti yeroo biraatti dhufna. Garuu gama raadiyoo televizyiinii kanarratti yoo afaan Oromoo laaltan waan taajjabdan qabdu isinisi. Kanarratti yaada keessan itti dabaluu dandeessan akka ka'umsatittiin kana isini kaase. Yaada keessan itti dabaluu dandeessan obbo Oluma. Ayyee galatoma beekumsa naaqa. Egaa atu waan jiru yeroo qabnu irratti hundooftee ibsiteetta. Egaa guddinas fooyya'insas qaba akkuma tu jette rakkinas immoo qaba. Guddina fooyya'inannaa jennu miidiyaan egaa hundi keessanuu hin beektu seenaa afaan Oromoo biyya alaatti bara xaaliyaaniin waa calqabde jedhu naannoo Finfinneetti achi dura Somaaleetti calqabe. Bahaa fi Somaaleen xinnoo walli keessaa qabu gaafa Maqadishootti qophii afaan Gaallaa jedhee calqabu Haayilasillaaseen haa jarittiin kun nu balleessite jedheetti Harargeetti calqabe Nayyaa Dadhabara 1975. Gurra nu buute animmoo Wallaggan jira barsiisaadha. Sa'aatii meeqa jennee gaafannee san booda sa'aatii ishii barree baay'ee dhageessisuu reediyoo qabna. Reediitti keessa caccacaca jetti waan dhagahamu darbeetu egaa kanuma dhagahuun waan guddaa ture. Achi egaa nan yaadadha kumaa ida'ee faati kan waan kana calqabe. Akkanattiin tiratee bara dargii annaamsi godhan Amaariffaan afaan Oromootiin eeyyamamu. Reediyoon afaan Oromootiin torbee dhuftu keessa calqabannaa jedhani dhugaa natti hin fakkaanne. Yeroo kanammoo manziin jira bara 1975 isa kana inni kun isa sun waggaa lama dura. Bara 1973 Harargeetti calqabe jechuudha. 1975 afaan Oromootiin dargiin dhufe gaama Haayilasillaaseen kufee dargiin raadiyoo Itoophiyaa qophii afaan Oromoo kan jedhu calqaba kan jedhu afaan Oromootiin fi afaan Amaaraatiin naannaamsi godhan. Akkanatti tiratee dhufe egaa guddaa waan jennu hin qabnu kana eega dhagaa turre booda. Itti fakkeessuufis haa ta'u, itti amanuufis haa ta'u, akkanattiin miidiyaa keessa calqabee maaliif calqabee ergaa isaanii dabarfachuuf. Wanna biraan jiru siyaasa isaanii ittiin gaggeessuuf aangoo isaanii ittiin cimsachuuf kana malee namni afaan kanaaf akkuma tu jette afaan kanaaf abbaatti ta'ee qoratee akkas ta'uu qaba jedhee standardaayiz akka ta'utti
ummata fakka galut godame wirot ko pae yunjiru amma sakasmu kambrar isati voa matansa amarifatu amarifa jalatte fan romo amma matto maratu isa afa amarifan ko pae maybe isa inglifan ko pae amarifatte wo amarifarammo romi fatti akasitinde amma yu harayu kan abbat ta ejru amerika to dokani to afuti akasitini ga afanichi tiratetuma ibatetuma baqina fi qabsicha de majru walin tiracha asgaye kanafo akuma to jette abbar abu satu kananduwanu dubbachisa ammas abbago datumale intau abba jechunimo wanundumanu qopisa rajal qabe bajatasa wanunduma guttate yodiyate da kanafi ega ane gababu matte akuma tujette afan kan standardized yogo damale guddachun maguddata garu borchamade inkulkullaw inqoratamu inqorafam kanafi ga hala kanan tadeemne Rabbinu gargare alon namma itta ademu kuni jabate abbat godate akka standardized ta e hojjetamu abdin qaba yero badiyat ittifame magala yokkan senne godame badiya da manmar rota ke satakan dubbatamne yero godamu ture sananduma gabruma calut ture sana ke sabani asgenyera amma abbatti godame ulaga barbachi su gutate akuma afan to kot mila lamana karabatu abdin qaba ane manu manje kala toma obo aman haye obo asnaken rakko seena afan romo ke sakat amure asgae akagaritti bal innani sejira kesatu yu warri afan romo irratti ciccha turani fi afan romo bakkanjirre kasani yero addadda titti akka afan radion indubbatamu godan seena isa gababse akagaritti nuhubachi sejira jabina isalle akagaritti tintalle jira karabira tingara lafina titti yotufnu madda rakko afan oromo kunname akagaritti sejira kana kessa afan alagatin yadani afan alagatin barresani afan alagatin dubbatani afan oromo barresu dubbatu dubbachu fi rakkon kanarra akkamaddu yada akka alagatitti yadani afan oromo dubbachu fi afan oromo barresun rakko arra afan oromo kessatti numudete kun akka dufu sababin kan akka ta'e obbasna kan akka garitti seyechudu karabiratin jecha isaayo irra deebi'e afan amara ka afan oromo haguggate yokini afan amara ka qolo afan oromo dirate jechun indanda malifi yani fakkenna wan enni ka sekessa me akaragati tiyo fudanne gira gabbani ka jedu bitanatti gale amma kuni gira gabbani ka jedu kun bitanatti gale ka jedu yenu makana biye kessa namotu dubbaten indra wan kana dagay natti fakkata garagalcha ka jedu gilibbaje gabi ka jedu galteni amma afan oromo titti ada oromo kesatti galteni rakkon tokko yo galu jechu gabi ka jedu sani galte jedani hiku jechu fakkenna fafudannu hida guddicha haraomsa
addisu ye hiddase giddin afan amarati fi afan tigrera akuma jurutti gara galchani ada oromo kesata kuma ba obwasna kanjede oromo nakamiti dubata kajedun illala ni jechu kanafu oromo fakke nafnanni gajeda nanni ga abbayya jeda yokin gobso abbayya jeda kanafu afan ada kesa jira afan kabadda tu ada oromo namni beine afan oromo himbeku kanafu rakon guddani afan alagatirra afan oromo akuma jirutti hekun rakko gudda katae no agarsise kalamata afan amara akkesu style afan amara akkesu kunille rakko gudda katae ipse kabira loqoda yokin sabbaq kajennensan akkesu fakkenna fi sabbaq mata ufi loqoda mata ufi oso qabannuyu akka loqoda bira akkesu nisi rakko gudda katae fakkenna famma ni bakkan dalatti kenna jenna kenyan jennu actually kenna jedani dubbachu disani kenya yo jedamu kun loqoduma afan oromo garu namni loqoduma beku sani imbone loqoduma isaf galu sani yo dubbate irra oromo le buaqaba kuni walqitumma loqoda le walqitumma loqoda fi waltain safani kesat le rakona kujuru akagaritti nu ipse kabira afan abbaa dhabu isa yookin immootu yu kuni rakko mandura label innan kaafne irratti dubbanne jechoonni haroofni akkamitti uuman aadaa oromoo keessatti oromoon jechoota haraa akkamitti uuma ka jedhu gaafii guddaadha kuni wayita itti aanu waan irratti mareennu natti fakkaata walumaa galatti qeeqa ijaaraan rakko afaan oromoo keessa seene kana qoraasuun barbaachisaa akka ta'e nu hubachiise kanuma jechuu barbaade. Gaariidha. Obboro keessi yaada qabuna fakkaate. Yaada nan qaba. Wanni kaaftanii wanni dhiyaate yaaduma bu'uuraa yaada amma rakkoo gaara taate jechuudha. Rakkoo guddina afaan oromootti gaara taate nama afaan kanaaf laalatu hegeree afaan kanaatiif yaaddoo kamiyyuu waan arguurraa, waan dhagahurraa, waan barreeffamu ka dubbifnurraa quuqaa waan nutti taa'aa oolu jechuudha. Si garam deemaa jirraa. Si afaan mata bal'aa tokko ol guddatan jennaan keenya kuni gadi deemutti jiranii akkam fakkeenyaaf jijjiirama amma gaafa bara 1991 booda dhufe saniin afaan keenya kun xiqqo afaan miidiyaa hin turre carraan afaan barnootaa hin turre afaan ittiin barreessan hin turre afaan homaatiyyuu hin turre afaan olii bulii kawarra keessaa qofa kaawaasni waliin quba qabu. Barasan waan aalannu qabna. Bara kanallee waan aalannu hedduu qabna ammoo haa taatu haala afaan kun gartee afaan keenyan erga barachuu jalqabnee fi afaan kunis haa xiqqaattu haa guddattu gara miidiyaatti saaspaanii erga itti fayyadamamu jalqabame boodatti guddinni afaan keenyaa yookaan afaan keenya kun bal'atanii hanga humna ofitti bal'achuun waan biraati. Haguma humna ofiisanitti karaa ofiisan guutanii deemuu hin dandeenye. Rakkoon guddaan kanaa kan jedhee yaadu akkuma yaada addaa otoo hin ta'in gumaatuma yaada obbo Asnaaqee fi obbo Amaanillee na dura kaasa. Irratti rakkoon guddaan akkaataa nuti itti yaadu akkaataa namni kun itti yaadu namni bobba'ee galu kan Oromoo fi jiru anumti, atumti, innumti, isumti akkaataa nuti itti yaadu. Amma reefuu waan jechoota fakkeenyaa hedduu kaasuun hin danda'ama waan lakkaa'ame dhumumti waan amma giraa gabbaan kana. Anamma dogoggorellee bitaa nagalee hin jiru
malifi akasinja mala wallalenja dubbi mala nama wallalchi tifanja male graga paninja malifi fo gumat wiada kana yatu mata kiya kesa tikana nan process itingo afanu makiya kumatte barade gudde tiyada male graga bani ade achira askara gale bitana gale injo to kan amma me gas tengo to kenya dagge fadda gujerra gujerra no do gokora me ka lista out bone basu dande injo o emmen de ke kafe de ke amma jollo amma de kale so kawalita su kan do urban kenya to de irra de be e du bi kenya ratija o to ma fanu do mot nas du bi kenya wana gara chilla ye chutira wa ambra je chutinjiru e dumattu jenne ta su do o duma jennu fa aje tamale banagarachi le dubbi ke nyarati nje dubbi ke nyarati man sinja nan ne afan robotin hababe afan robotin jira dubbi ke nyarat odo dubbi ra wa barbada ni way barbada yechu dubbi ke nyarra ma tu jira go goje e tu am bra barbada se ne yechu kuni akata nan ne kenya itti yade itti dubbi itti afan ibafa tu dura afan kanin process goda mata isa ke se afan kanin yad kana afan ke nyi dirgimi bahani jiran jechu irakutta bakam wa media ta irat afan kee malif wan media rat wan ti yefnu sagale media rawat wa dunya biyabutu gesi dogogore amana ke yatto jet lokan obwasna ke lokan obama wachino gana so dogogore hotjet anafi san ko farata yom dogogore san fure media rat timbembo kurabiya gutu takari kuni baratam barada rebalte nanni hunti maqabine sato ko be anjet amu bushaida maka bushaida matansa zebra binensa zebra janinka amma zebra binensa lemiti ni bushao malle bushai lemiti gosuma kotte dudati hatau oromon anjet binensa kana faresa yetti zebra kana oromon amma nanni tubbatu nan BBC ratti nargegaf to ko BBC afan oromo ratti sura wae zibra kana mattansani wae isa barresani arke afan oromo ti arredido je aniti barresani isan to ka arredida je aniti barresani faresi arredida ti mit harren dida harruma fakkat harrada aluma galti mele harruma fakkat wild ask yetin faranjini ama somalelle kara somalia tin kara irtralle kara sudanelle butu as bi yumate nya hawasi gadi ni jirti alaitak hawas ash national park janin tesuma kenya kana agati asiga moji arabke kana kes boda ugganam facebook rutti wan kana nakkanam nu batu je iro ambayo faresi arredido da miti arredido bine segrati ale kutte duda grati faresi ka ufdande maka abara ma fakkas yitno ganjana nuti akanati baranne inumau kitabu ma afan oromo ko kuta me kafarra takanati university sani anni duran inumau kana yad desid go guranam ni warhor sisete kana fidanja eda kuni barnota te koratame jollem te nyabar barat yetu mana barmota faresan arredido jette barat yetu faresi arredido dami birensi lachu minen oromia ke sigiru garu amma mali an amma kaya de mali akas do gorani qofo de ten do gorri kun esa do fiyete o kaya de paresen yemeda ahiya ja amari yemeda ahiya wa nisan jani namni kenya fa yemeda ahiya kana dage acuma fu e tuma arredito je enye arreala tafan amara kun jala dabra walde asida namari yedura hiya jani lachunu go sa harriti ala kanisan arredido la fisani ke son jurtu la fatenya ke sir turanu a wan gondari go jom wan arredido jurtu natti fakkatu wan wan faresi jurtu natti fakkatu arredido ris wan jurtu natti fakkatu lachu marafu wanni arredido fidekuni arredido ta itti fakkate odon intain faresa fi arre wan fakkatare odo harre fi safaresi wal fakkatani ana harredido jani narre ti fakkatet je sani fi mit wan afan amaratin ye meda hiya je am tu fi atti jala makani faresan harredido je faresani harredido jani je buuri rakko he nyamal afan amara afan gabrom sada afan gabrom ma dan birki dan baracha turre mata nama kenya kana kesa sini
itti alee jira nu keessatti maciraan isaa nu keessaa hin baane nutuun duu baranne jira. Anis afaan sanii baradheetin jira. Haa ta'u hanga dandeetti afaan kiyya kanaan irra guddaa waan afaan kiyya kanaan fayyadamaa jiraadheef garasitti jalladhee akka isaanii yaaduu san hin geenye. Isaanii yaadee isaan jala goree achi keessan afaan turfachuu hin yaadu. Kanaafuu rakkoon guddaan afaan keenyaa afaan Amaaraati. Maciraan isaan nu keessatti facaasan nu keessaa bahuu diddaa fi mee amma miidhuma qabnu fudhadha. Namni afaan san afaan Amaaraa sirriitti hin beekne afaan Oromoo sirriin dubbata. Ijoollee amma karaa booranarraa amma guyyoo fa'aa dhaggeeffadha. Rakkoo loqodaa rakkoo sabbaaqaa hin godhu. Rakkoo sabbaaqaa hin godhu maal afaan ofii beeku san dubbata re afaan loqodu ofii beeku san dubbata. Ka Amaarallee akkeessuu hin danda'u. Maaliifis hagas marallee afaan kaa'u waan beeku natti fakkaata. Yoo beekellee abuma gartee bishaan dhuganii nyaatan fudhatan hoo beeke malee. Namni keenya wanni ammallee irratti hojjetuu qabnu irrattillee jabeeffamee malli itti dhahamuu qabu kana wanni amma isin kaaftan kuni rakkoon guddaan afaan keenyaa dura meeqa waa'ee waalteessuu standardization waan jedhan ittumaa geenya maciraan afaan Amaaraa kan keessatti dhalee afaan keenya akkuma obbo Asnaaqeen jedhan sirluga isaatis jechootas yeroo takka takka haasawumaa hiikaa sadarkaa dhoobutti akka hanga ga'utti ka deemu kana akkamitti ofirraa fooyyessina ka jedhu gaa waanuma gaa hojii bu'uuraa akka biyyoolessatti asumarraa jalqabee akka biyyoolessatti irratti yaadamee hojjetamuu qabuun jira isinitti dheeradhe dubbiintu ni gaa dubbii dheertuudha. Rakkoon isaa guddaan maciraan afaan Amaaraatiin jira. Maciraan afaan Amaaraatu nu galaafachaa jira afaan kana. Waan bareedamee hindu seenu. Waan goonu yeroo qabnus dhabamnuudha. Yaada amma ka'e kana akkanatti kan dhiifne. Mee wanni tolchinee Asnaaqaan nuuf jalqabnee liistii goonee jechoota akkanaa kana. Akkasii liistii goonee maanifestoota akka baafna dhumarratti. Wanni nuti seenu akka nu fakkaatu hundi nuurratti daballe jechoota hedduu jira akkasiiti. Oduu ka afaan keenyaa qabnu ka hiikaa alagaatiin finnee afaan keenya akkas godhuun kuni haa dhaabbatu hayyuu akka maanifestootitti waa baasuu irratti haa dalaynu. Wanni irratti yaada dhihaate kana reefu waan obbo Olumaan kaasee waa'ee seenaa afaan Oromoo miidiyaa irratti jalqabuudhaa sanii dhugaadhaa dura Soomaaliyaa irraa jalqabee nama Ayyuub Abuubakar jedhaniin jalqabee. Afaan Oromoo jechuun ni daniiti afaan qottoo jedhee jalqabe. Afaan qottoo irraa deebiiti afaan gaallaa ta'e akkasitti darbe. Isa haramsan ammoo durii akkasuma yaaduu turre nuti isa san kaawuttan godhuuf jalqaban jennee yaaduu turre. Eegana ammoo booda kana yookiin dhaga'u inuma afaan Oromoo reediyoo makaa keessattuu akkan dubbatamneedha waliin nafanyaa. Raadiyoowwan raahuu akkan dhaga'amne akkan barreeffamne. Waan turee fi nama Abdulaziz yaaniin tokko kan inni paarlamaa ture biyyatti inni san qabsoo dhimtuudhaan raadiyoon Hararii jalqabsiise. San kaawuntar goone waan cuufaa wanna godhatee bara sadii moo afur irraa fuudhe yaanii seenaan saniin akkasitti sirraawaa duraan akkasuma yaaduu ture. Egaa kanarratti yaanii biraa kan jiraanne ta'e bu'uura keenya haalatti oduu dabarree jeetiin yaada. Maal yaaddu? Gaariidha. I think sa'aan keenyas deemee jira. Seenaa asirratti yaadni dabaltu jira xumuruu keenya dura. Duraan dursee waggaa eegaltan dhagahu baadhullee yaadichi afaan Oromoo miidiyaa fi reediyoo irratti kan jedhudha. Wanti dhiyaate hunduu waa mata'aa jirudha. Anillee waan xiyyeeffadhee irratti nahu dhabeetu afaan na qaba gaafa isaan dubbatan gurra fiyyallee akka waan nama qirqidu wayii akkas nama godha gaafa reediyoo illee badaa chaansii dhaggeeffachuu hin qabu. Afaan
televizhiini irratti artistoota keenyaan gaazexeessitoota keenyaan dhiyaatudha kan inni taajjabuuf danda'e. Maal ta'a tokko duratti afaan Oromoo gaafa dhiyaatu ispeeshaalii sirba gaafa nuuf dhiyeessan shubbisa isaaniiti kan na rakkisaa ture. Afaan Oromoo nama afaan hin beekneen sirbisiisaa shubbistoota Oromoo hin taane ka ragada Oromoo ka dhiichisa Oromoo ka shaggooyyeellee akkatti sirban hin beeknetu sirbaa ture. Har'a immoo shubbistoonni sirboota kiliippiiwwan amma dhiyeenya kana bahanii kan baay'ee nama gammachiisan ta'aa yoo jiraatu warri afaaniin haasawan immoo wanta afaan nama qabachiisudha kan irraa xiinxaluu danda'e. Fakkeenyaaf afaan Oromoo caasaa afaan Amaariffaatiin dhiyeessu fa'a. Finfinnee yuunivarsiitii jedhu gaafa nuu dhiyeessan yuunivarsiitii Finfinnee yuunivarsiitii Adaamaa jechuu yoo danda'anu osoo danda'anu Finfinnee yuunivarsiitii irraa Adaamaa yuunivarsiitii irraa fa'a jechuutu jira. Kan biraa immoo xumura afaan Oromoo baay'isee kan anaan na mufachiise gidduu kanaa haala itti raawwatamaa jiruudha kan jiru. Sa'aa meeqa akka isaan jedhan nama torbanii nu haa taasisu saamintii sa'a ibalan kan jedhamu san nagaan nu turaa torban kun torban dhufutti nu haa dabarsu jechuu danda'an nama torbanii nu haa taasisu. Mootummaan yookiin immoo sirboonni afaan Oromoo babbareedaa kiliippii gaarii ta'aatidha kan jiran. Ta'aa jiru jechuun odoo danda'amu ta'aatidha kan jiran. Dhufaatidha kan jiran. Haala itti ta'aa jiruudha kan jiru. Waan akkasii jedhan kana ani baay'ee kan yeroo hunda keessaa naquuqa gaafa isaan haasawanii. Kabiraa akkuma isin jettan afaan Oromootiin duratti beeksisni gaafa hojjetamu afaan biraatiin hojjetamee ka'ee sagalee afaan Oromoo jalaan dhaga'ama. Namni dubbatu afaan biraatu dubbatama jalaan afaan Oromoo sagalee qofaan akka waan nuti aartii hin qabne akka waan isaan hojjechuuf fedhii hin qabne akka waan isaan hojjechuun isaan hin barbaachisnetti kana kanadha kan nuti qeeqaa turre waa hunduu asirratti ka'eera waan haaraa asitti kaasu hin jiru. Xiqqooshii kan yaada obbo Lumaan kaasan irratti tokko amma kan jechaa jirru afaan keenya sirriitti dhiyeessuu yookaan afaanuma Oromoo otoo jiru loqoda biraa yookaan immoo afaan biraarraa kallattiidhaan garagalchanii gaafa dareetti barsiisnu ijoolleen keenya afaan dhaloota isaaniitiin yaadaat afaan Ingiliffaa nuu deebisan Ingiliffaan barsiisa. Gaafa hojii isaan hojjechiisu think in English and write in English jedhan. Amma kan afaan Oromoos think in afaan Oromoo and write in afaan Oromoo or speak in afaan Oromoo akka ta'u san jechuudha. Afaan Oromootiin yaadanii afaan Oromootiin dhiyeessuun akkuma jirutti ta'ee gaaf maal ta'a? Loqoda walii yookaan sabbaaqa isaan jedhan kana sabbaaqa walii beekuu dhabuurraa kun kan afaan Amaariffaati yeroo itti jennutu jira. Achirratti illee odoo xiyyeeffannoon godhame jechuufan xiqqooshii fakkeenyaaf sardiida isaan jedhama harree diidoo isaan jedhan ani osoo mana barumsaa hin galiin durdurii keessatti hin fayyadamne naannoo keenyatti akkoo manooyyeen harree diidoodhaan baatee badde kan jedhu. Dhuma irratti gaafa qilee buutu harree diidoo irra kaa'anii harree diidoodhaan baatee qilee buute jedhan. Kan amma afaan Oromoo ta'uun beekaa direct yemeedaa ahiyyaa kan jedhu sanirraa akka hin dhufne immoo tokko malee sardiidaan illee sardiida jenna. Loqoda biraatiin maal akka jedhamtu hin beeku wantattii saree fakkaatte takka sardiida jenna saree diidaa jechuurraa kan dhufe. Kan keenya kan ta'e dabarsinee akka namaallee laanne kan namammoo afaan actually afaaniin ergifata. Loqoda naannoo keenya immoo afaan hin jijjiiramallee anamma fakkeenyaa fi shawaatti hin dhaladhee walisootti hin dhaladhee loqonni koo wal makaadha. Yeroo yuunivarsiitii ture ijoollee Wallaggaa waliin baay'ee walitti dhiyaadha waan ta'eef loqonni koo gara Wallaggaa naaf fakkaatee ture. Amma immoo gara bahaa kanatti as siqee jira wal na jalaa makee jira naannoo fi dirqamaan isa kootii malee hin dubbadhu jechuun afaan keessatti rakkisaadha.
kanaf akka guyyotti guyyon tari dienya kana chike sabai yoki mojo le nanno sati wadin yero hada bersu afansa baye natti tola baye njaladda kenya leo togni qabadde haga duma turelle anis jibban qabu garu ofuma sati namajala jijiram duratti kenya njeda amma kenna leje chundanda kan isajen nuka jechu jalqabenjira mamalif olma kenya tumurtesa olman kenya nyuwalin duratta fan romo malen dubbat jedame namin himatame harramon afan romo itin dubbachu afgana dabanne ya netfinna malif olma kenya tunurakesa romo kesa yo olle male afan romo tiyanne immediately afan romo tin dubbachu na baye nurakesa jer ingil fanamni tokotoko ani beka da jechuf mak namni tokoto komo afan ofi dafe yade retrieve gore fide de suda daburan kanta ingilif maka afan tino jata olu mak wana kana kana akamina kambi sudanda ambehu kange nyagaru da barsine kana mankeni ni roba ye social media ratti jolle dan kanin falu fakenya no gratti chuko jenna micirra jeda mananno gara arsi fi harargi kanatti dinna fakkata nuti cuukko jenna jar lakki cuukko na fam birati micirra de jeda ma kunje jar cuukko na nyata ada sani mitesa fidani cuukko jedo cikko sa san jeda wambe kanif afan anne kunni lakki micirra jeda ma yoki kana jeda ma cuukko na fana marati jedo yero hunda nitti dol malif wel oto fakkenya duratti yonan elementary baradu faan afaan oromorra sagantaa jedhutti remiti radio sagantaatti afaan oromo naannu adda addaatti maal jedhama jedhu waaltessu wanti suni gaafa waaltessanillee isa harargee keessatti jedhama malee inni jimmaan ta'u isa jimmaa malee inni kan boorannaan ta'u odoon taane inni kun booranatti maal jedhama jimmatti maal jedhama salaaletti maal jedhama ambotti maal jedhama naannawa shawaa walakkaa keessatti maal jedhama bakkee baali irratti maal jedhama bakkee hundattu maal jedhama kan jedhu bakkee itti walii qoonnu dursa qopheessine namni akka beeku godhanii hundinuu innaa isin isa naannoo keessanitti jedhamu jettan akkananii isin hubachuu danda'u gaafanan isa naannoo kiyyatti jedhu dubbadhe akka isin hunduu na hubachuu dandeessan gochuu malee inni kun sirrii miti isa kanatu sirriidha jechuu hin dandeenyu maaliif afaan oromoo bal'aadha jechootaan sooreessaa kanatu irra wayyaa kana haafilannoo doon taane sagantaa irratti afaan kun jechi kun naannawa oromiyaa hunda keessatti maal jedhamee beekamaa ka jedhu sana haalatti wal dhageessisnu seentarii wayii qabaachuu odoo dandeenye yaada jedhuun qaba ulfaadha. Baye garida sena guddo galatomi wan baye kafte I think hojin no jennu kanu mata ajechuda yo qaptile kanu kafne hasofnu namon media ratte afan oromosin hojjetan kun ittiyadu jal qaban ha eda kuni eda kun dogongora eda namni kana fanu tajabajira anjedu kana innum tukunu damaksuda ichuda gama tokkon yo barresun yo ofuma kenya tojjen tiyadu jal qabna bu anqe qatille kanuma akkanamne irradebi e yadu goduda wan baye kafna kesattu I think RT kesatte fa fayeda ba afan oromo itansne yero kafnu wan baye akafakenya tille kasu dandenya think san kenya yero era ta demejra bo tamam gama ke debise saganta kenya rayo tomure garinet fakkata bo adam wajechu barbadde asratti lakka wanjedu guddan qabu wani bareda yada legu yajal qabati durawani yuhormayu waye afani bipli haso tanse ture dimichi gari ufafo itirmane itirmata video warabu isini kindesu ko fasle duntain sagalenille itirmata wani heddu dubbachun dandenna kanar yemunjira kalato dabare marre eganda watton kenya saganta kenya harra wae fayedama afan oromo media ke satti akkamila finni samali jabinni samali afan kunimmo yo malta erra cala gudda takanjeru harra afkafnerra
kopiin ke nyammas torban sitti fufa kanuma walin wal dura duban fayyadama afaan oromo immo gama arti keessatti kaafne mari'anna har'aaf kanumaan haa mataa gurru galatoomaa obbo Tamaam gama keessan deebisa. Tole amma waan jenne tokko waayillan haaree dabalannee wal baruudha sagantaan silaa qabanne inni kaan minitii dabarte sana maxxanfachuudha. Inni sadaffaa silaa wanni qophee waraabne kan torban dabre waraabame irratti yaada qabnu kan nuu kan jedhu amma akka fakkaatutti yeroo hanga tokko nu duraa deemtee jirtu garuu lamaan tokkorraa dha'uu ni dandeenya. Kan wal barsiisaa miseensa haaraa kan nuu dabalame Aadam Xinqqaasinuuni sanimmoo dominitii dabre maxxanfanne kaan torban dhufatti yoo dabarfanne wayyana fakkaata. Namoonni nan beennaan Aadam Jaalatoo jedhamaa kan jiraadhu biyya Norweeti. Yeroo baay'ee waa'ee miidiyaa kanas hojjedhaa beekama. Namoota hedduu hin beeka haga nama lamaa sadii ka beeku argaa jira. Kanuma. Kan rafe dem maksa way duf wala lonke la kawamen.